rakkin biyya keenya keessa jiru salphaadhumatti haasa'uudhaa fi baay'ee wanta nama sodaachisudha. Rakkina cimaadha kan biyya keenya keessatti deemaa jiru amma. Waggaa afur fuuldura yeroo wabii maccaa dhaabbate, sababi wabii maccaa itti dhaabbatee fi wanta akkasii kanatu dhufa jennee sodaachuurraan kan ka'edha. Yaadatte yoo taate yeroo sanaa gara waggaa afurii fuuldura, waggaa afur shan fuuldura komaand poostiin biyyatti dhaabbatee ture, lolatu ture, lola sanarraan kan ka'e intarneetiin citee, silkiin citee, nama akkatti qotatu dhabee rakkinatu ture. Kun akkasittiin itti fufee jennaani namni hin beela'a, hin rakkata jenneeti yoo nami rakkatee jedhe maal goona walitti gurmoofnee karaa ittiin namaaf dirmanu qabaachuutu nurra jira jenneeti kan wabii maccaa dhaabbate jalqaba sanatti. Isa yeroo sana sodaannetu har'a ga'e. Amma isarra jirra, isatu jalqabaa jira nama. Wanti nama sodaachisu kun jalqaba. Jalqaba isaati malee dhuma isaa miti. Kana caalaa gadhee ta'uun isaa iyyuu hin oolu. Har'a nama baay'eetu dhumaa jira. Keessumaati ijoolleen baay'ee dhumaa jirti. Wanta akkasii kun ta'uudhaa fi keessumaati nama wanta biyya keenya keessa taa'aa jiru kuni sababa adda addaatiif sababa adda addaatu kana akka inni baay'ee kana caalaa gadhee ta'uu fi kan inni gochuu danda'e jechuudhaan. Tokkoffaa dirreen sun naannoon sun dirree lolaati lafatti. Konfiliktiin jiruudha. Namooti buqqa'anii jiru. Lola kanarraan kan ka'e warri buqqa'an kun achitti hojjechuu hin danda'anii, qabeenyaa hin qabanii, iyyumi jira. Kanarratti immoo busaatu dhufee jira. Busaan kun yeroodhuma baay'ee hin dhufa. Naannoo sanatti hin dhufa kun waanuma haaraa iyyuu miti. Garuu isa alanaa kan akka inni gadhee ta'ee mul'atuuf kan godhe rakkina isa warra kaan itti dabalamanii jiraniidhaan nyaati hin jiru, beelli jira. Beelli kun kan inni dhufe waggaa sadan arfan darbe kanaaf namooti qotaa hin turre, baqataa turani, lubbuu isaaniitiif sodaachaa turani, manni barumsaa hin jiru. Rakkina kanatu beela kana fide. Namni beela immoo dhukkuba kanarraa hafuudhaaf cimaadha baay'isee. Kanatu wal ga'ee teegaati rakkina biyya keenyaa kana, rakkina guddaa kan inni godhee mul'isee jiru. Lola kanarraanis immoo kan ka'e kilinikiin adda addaa, hospitaalli adda addaa saamamanii caccabanii jiru. Meeshaan ittiin dhukkubsataa illee tajaajilan hin jiru. Amma fakkeenyaaf magaala Bigii keessatti lafa dhukkubi kun itti baay'atee jira jedhamee, namni dhumaa jira jedhamee odeeffamu kuni hospitaalli achi keessa jiru meeshaanuma ittiin dhiiga namaa ilaalan illee hin qabu. Busaan immoo kan inni miidhu dhiiga namaadha. Aniimiyaa kan jedhamuti namatti fidaa. Aniimiyaan kun hir'ina dhiigaati. Karaa ittiin ilaalan hin jiru. Dhiiga nama dhiiga hin barbaachisaaf hin barbaachisullee karaa meeshaan ittiin ilaalan hin jiru. Rakkina kana egaati kan walitti dhufee dhukkuba kana wanta biyya keenya keessa jiru kana kan inni hamaa godhee namis baay'ee dhumuu danda'u. Namni ammaaf kan du'aa jiru gara caalu busaadhaan dhukkuba kanaan. Beelli reefuu jalqabaa jira. Hamma namni dhumutti kan ijoolleen achiiti suuraan argamu kuni ijoolleen kun akka isheen beelofti kan agarsiisuudhaan egaati. Dhukkubni kun yeroo warra beela'an kanatti lixee jedhu ijoolleen kun immuunitii hin qabanii, wanta ittiin lolan hin qabanii, nyaati hin jiru. Kanaaf kan ijoolleen baay'ee dhumaa jirtu jechuudha. Hayyee mee egaa kanuma waan isin amma dubbattan irratti dabalate akka ragaattiyyuu suur sagaleen gamasiitii qondaala naannoo Beekiidhaaf bahaa jiru hedduu kan nama gaddisiisudha. Sanarraati akka dubbachuudhaaf ta'uttillee viidiyoo kana taphachiisnee gaaffii koo itti aanutti hin darba doktar. Maaltu nii gochuu danda'a? Garaa malee dhabneerra dhugaa. Dhabneerra. Qorichuma. Qoricha dhabne marfee ammatanaa ofumaati. Faarmaasiidha. Faraaxaa guuree dadhabee barbaachisa. Aanaan kun aanaa maaliiti? Ganda maaliiti? Ganda gamii gaabbaa jedhama. Aanaa qondaalaa jala jira. Hayyee. Attamitti amma uummata attamitti jira? Uummati akka jiru bakka dur dhukkubi kun akkas nammaatu baree baranaa immoo ittuma hammaatee bakka ijoollee waggaa shanii gadii nuukkaa xabbi jettee dhumte waan tokko hin jirtu ijoolleen kun bakka itti darbee immoo abbootii gurguddaa immoo qabatee kunoo
miidajira undina ma huma de male hinjiru kala malaman awala kali muammumne kenya harata tifune maljine gisna akaiti baka umne kenya garra jera adarama lo nu dirmadas ningina malo nere du garabi nere du misa dangan kamne du majir yo qabu jole wagashani gadi amma qaba amma jisa busasin fakata walin san nu galu dire ko je ko san nu galu dire macarasha rabbi nu galu dire nere baka malo sunu dirmada drama ta woro mota ta ila nere wallahi wango nu qamne ram ega imma halina genya giddu gara mo halina genya bare bare na mo waita imo bufatum ti faya jole genya hina gartu unte ti sene jole adatta ohuma ya ti male barata sinjirtu ega waga ta shani gadi kana mo hunu kenya gara ta hali girenya Raja! Ega dr akuma ilaltani katani video kanarrati ga dubarti da kan dibe kanati fi sat lame lubbu andabite jirtu me akuma amandura daga guddanetti yu akuma oromiyatti umanni oromo heddun sa barnotaniste kallatti addaddatin socci biye etiopia ma jedamtu sana kesatti gama barnotatin kan utube umanni ilman oromo heddu dajechuda gamalit oromiya kanatinis mo gambar notanis te galiwan adda dabuna dabarate akuma argita lafti amma mullatukum magari sada rabakkat rakko yokis mo belli yuhimata mumalu hinture jechuda isanu kasani jurusin sila dubattani turtani waggota shani asitti mo bayen turfate jirajireni jadani tukani san dubattani na dalonni baracha baratu dibu akkasuma senna dalonni daimman tete kona kana dibe kanati satlamani duade mani biyattini yu gara mitti deem jettani laabtu me video kanarraati maafu battan video kun baaye wanta onne nama cabsuuda iyye biye kenya iyye taajiru agarsiisan rakkinni biye kenya keessa jiru maalakkinni ta'e agarsiisa baaye gara nama rukuta kun iddoo sana mana sana duwwaa osoon taane oromiyaa keessatti iddoo hundumaa kanakas iya majiru kanakas bua majiru wallaga biya bela umiti bela esim beku kanama gaddisi su rakina kana ukuba kana bela kana kan pide gochawak ayawmiti gocharabbi miti hojina mati utululli kun dirren sun dirre wala warana ta ubateti wallaga biya magari saati biyo fi saati sojjete namafis nama dogarabra warabele fille kani gochu danda u kana hojina mati hojina ma kun immo wanta furamu danda amudan fayyan namito ko fayyak abachuda akka dunfaatti sataqu akka hawaasaatti wanti barbaachisu baay'eetu jira isaan keessa nagaan tokko barnooti tokko qabeenyaa qabaachuun tokko kana hundumaan hin jiru yoo ta'ee fi fayyaan namaa kana caalaadha kan inni gadi kufuu danda'uun karaan ittiin fayyaa sana immoo tajaajila argachuu danda'an jiraachuutu irra jira kun hundumtuu cabee jira biyya keenyatti ijoolleen barataa hin jiranii manni barumsaa hin jiru namni keenya baay'eensaa qotee bulaadhaa nama barate miti qabeenyaan isaanii isheedhuma isa durqaban caalaa yooma baay'ee gadi kufee jira qotuu hin danda'anii daldalachuu hin danda'anii kun hundumtuu hiyyuma fidaa hiyyuum yeroo fidee jedhu immoo innis immoo fayyaa sanatti gadi cabsaa deema dhukkubi yoo dhufee jedhee nama dadhabe humna dadhabe kana yeroo argatee jedhu hin fixa kanaaf kan ijoolleen dhumaa jirtu kanaaf kan namni dhumaa jiru kun egaatii
karaa ittiin gargaaramuu danda'u ammanami keenya gargaarsa kan inni barbaachisuu fi qabeenyaan kun hundumtuu hin jiru wanta ittiin of gargaaruu hin qabu. Infiraastiraakcharii caccabee dhumeera. Kanaaf amma kana keessaa baasuudhaaf karaa wabii maccaa duwwaa osoo hin taane karaa nama hedduudhaan idil addunyaallee dabalatee mootummaa dabalatee karaa hundumaa gargaarsa sun dhaquutu irra jira. Mootummaan nagaa buusuutu irra jira. Karaan ittiin gargaarsa sana geessan illee karaa dhumti suni nagaadhaan akka inni achi ga'uuf godhamuutu irra jira. Kana hundumaa walitti dabalamee egaati gargaarsi kun kan jara bira dhaquun irra jiru jedhee yaada egaa. Hayyee mee egaa kanumaan wal qabsiisnee dhimma rakkinootumaa gara sanaati kan dubbachaa jirru daawwattootaa fi hordoftootaa keelloo miidiyaa hojii gaggeessaa waldaa wabii maccaa wajjin dhimma lixa oromiyaa irratti yeroo ammaa weerarri dhibee busaa akkasumas immoo beelli mudataa jiru kun garamitti deemaa furmaanni isaa maali? Maaltus immoo uummanni oromoo maal gochuudhaa qabu kan jedhu irraa dubbachaa jirra. Ammallee turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Mee dooktar gara wabii maccaattan isin deebisa. Akka waldaa kanaatitti hamma yoonaatti maaltu hojjetamee jira? Dhimma hawaasa keenya kanaatiin wal qabatee akkasuma fuuldurratti illee maal gochuudhaafi kan isin qindeeffattanii jirtan? Baay'ee galatoomi Monee. Akkuma dubbiin kun dhagahameen rakkinni kun suuraa nama bakkeetti arginu kun sooshaal miidiyaa irratti arginu akkuma inni bahee jedheen wabiin maccaa warri koree gaggeessituun wabii maccaa wal geenyee mari'annee gargaarsa erguutu nurra jira jenna. Oromiyaa Physician Association kan jedhan biyya keessa kan jiranii karaa isaaniiti suuraan kun oduun kun iyyuu kan inni ba'ee isaanii wajjinis mari'annee maaltu barbaachisa maallu barbaachisa jettitti jennee qorannee ammaaf wanti ammasii ana wanti nu barbaachisu nyaata nu barbaachisa akkuma sila jedhe meeshaadhuma ittiin illee karaa fayyaa kana nama ittiin tajaajilan hin barbaachisa. Jedhanii nu gaafatanii yennaan waldaa wabii maccaa birrii Itoophiyaa miliyoonii 3 ramadee akka ittiin nyaati bitamuuf namoota warra wajjin hojjennu waayilota keenya warra biyya jiran isaanii wajjin waliin mari'annee birrii Itoophiyaa miliyoona 3 nyaataaf erginee miliyoona 1 immoo meeshaan ittiin bitamee akka namni karaa wal'aansaa karaa fayyaa kan ittiin wal'aanamuu danda'amuu fi beekiitti erginee jirraan ammaaf kana goonee jirra. Kanarrattis immoo egaatii isa guyyaa roobaatiif jennee kuusaa kaa'anne akkaawuntii makeenya keessaatii kan nuyi fuunee erginee fandireezingiis immoo yeruma sana jalqabne fandireezingii keenyaa namooti ittiin dirmataa jiru. Ammas immoo isinis nu affeertanii karaa keessanii namootatti iyyachuu barbaanna. Nu gargaaraa, nu bira dhaabbadhaa, karaa keenya, saba keenya bira dhaabbadhaa jennee. GoFundMe keenyaa feesbuukii keenya irratti wabii maccaa jettanii dhattanii yoo feesbuukii keenya irratti ilaaltanii fi GoFundMe liinkii isaa argachuu hin dandeessu, achirratti nu gumaachuu hin dandeessu. Karaa masraatii keenyaas immoo weebsaayitii keenyaa wabiimaccaa.org kan jedhuun dhattanii achirrattis kennaa keessan kennuu hin dandeessu. Warri Ameerikaa keessa jirtanii karaa zeeliyoonuu erguu barbaaddanii fi silkii keenya 6-1-7-5-7-1 zeelii karaa zeelii nuu erguu hin dandeessu. Warri karaa kaashaappii nuu erguu dandeessan immoo mallattoo ishee doolaraa kana itti gootanii wabii maccaa qubeedhaan wabii maccaa mallattoo ishee doolaraa wabii maccaa yoo jettanii karaa kaashaappii nuu erguu hin dandeessu. Karaa kana egaatii gargaarsa keessaniin barbaannaa ittiin saba keessan bira dhaabbadhaa isiniin jennaan. Moneet har'a Oromoo kan ta'e biyya ambaa keessa kan jiru calluma jedhee dhaabbatee ilaaluudhaa fi choyisii miti hin dandeenyu. Yeroo biyyi keenya nami keenya uwwee nutti dirmatu nu dirmadhaa jedhee nu kadhatu dhaabbannee ilaaluu hin dandeenyu. Waa tokko gochuutu nurra jira. Hirmaachuutu nurra jira. Guddinni rakkina sanaa nu sodaachisuun irra hin jiru.
guddinni rakkina sanaa nu jajjabeessuutu irra jira, nu kaasuutu irra jira. Hundumasaa iddoodhaan geenya jechuu miti. Rakkina san hundumasaa har'a soolvii goone jechuu miti. Wabii maccaa kana gochuudhaaf yuumni isaa hin qabnu hin dandeenye. Garuu wanta nu fuuldura jiru gochuu hin dandeenye. Doolara ishee boorsaa keenya keessa jirtu hamma dandeenya humna keenyaa itti darbachuu hin dandeenye. Wallagga gubataa jira. Ibiddatu boba'aa jira. Ibidda sana dhaamsuu qabna. Ibidda sana kan nuyi dhaamsinu isa gamaa osoo hin taane isa gamanaa isa fuula keenya dura jiru sana isa dhaamsuutu nurra jira. Baala fudhannee isa rukutuutu nurra jira. Warri gamaas, warri gamanaas, warri garasiis, warri garanaas lafa jiruu hundumtuu yoo rukutuu jedheefi ibidda sana dhaamsuudhaaf hin dandeenye. Har'a kana kan nuyi himachuu barbaannu, namatti himuu kan nuyi barbaannu. Wallagga iyyaa jira, iyya sana dirmadhaa, daboo siin kadhataa jirraati. Hundumtuu namoota wallaggaa duwwaa osoo hin taane Oromoo kan taatan hundumtuu nu dhagaa, nu iyyaa, iyyaa jirraati, iyya keenya nu dhagaa, nu gargaaraa jennaan. Hayyee Dooktar Fayyaataa, akkuma isin kaastan sila viidiyoo gama sanaati, qondaalaati, bayirraati. Namni Oromoo taatan jechuudhaan kan isaan dubbatan, kan hedduu nama tuquuf, kan eenyuun iyyuu kaasuu danda'u, kan baay'ee obbolummaa yookiis immoo wal bira dhaabbachuun hagam uummanni sun Oromummaa isaa qofa akka inni beeku kan akeeku ture. Kanaafi uummanni Oromoo biyya alaas ta'e biyya keessa jiran martiyyuu yeroo akka kanaa uummanni lixa Oromiyaa dararaa hedduu keessummeessaa gidiraa hedduu jalatti immoo dhibeen akka kanaaf yeroo inni saaxilamu namuu hamma danda'u cinaa dhaabbachuun dirqama walootiin jedha. Gamanumaan egaa waan amma Dooktar Isaayyaas jedhanii daawwattootaa fi hordoftootaa keelloo miidiyaa kanneen biyya alaa keessa jirtanii koomentii jala sinii keenya jechuudha, kan goofandimiin sun liinkii sana jala seentanii waan dandeessan hundumaa deeggarsa taasisuu fi lubbuu daa'ima tokkoo, lubbuu haadha tokkoo, lubbuu abbaa maatii tokkoo baraaruun ni danda'ama jechuudha jedheetan isinii dhaamuu barbaada. Mee Dooktar gara xumuraattan isin fidagaa, waan kun dhibeen kun ammaan dura jalqaba irratti seensa keenya irratti dubbadheen ture. Dhibeen kun akka Oromiyaatti ammaan dura koleeraa, busaa, beela, hongee wantoota garaa garaatu Oromiyaa keessatti mudataati ture. Inni lixa Oromiyaa kun xiqqoo adda kan godhu, kallattii hundumaatiin qaamonni adda addaa dhiibbaa guddaa irratti geessaa jiru mootummaa kana wajjiniin ta'anii jechuudha. Kanaafi to'annoo kana alayyuu kanarra guddatee deemee Oromiyaa guutummaa akka hin dhuunfannee fi maaltu ta'uudhaa qaba yookiis to'annoo jala akkamitti waan kana oolchuun danda'ama jettanii dhaamsa dabarsitu? Rakkinni wallagga keessatti jiru rakkina Oromiyaadha. Har'a ibidda boba'aa jiru kana wallagga keessatti yoo dhaamsuudhaa baannee fi ibiddi kun iddoo Oromiyaa iddoo biraatti illee darbuudhaaf hin danda'a. Kun wallagga duwwaadhaa fi achuma keessatti dhalate miti. Rakkina baay'een iddoo biraa jiru Oromiyaa keessas. Kana duras wabii maccaa yeroo rakkinni walootti dhalate bira dhaabbateera. Yeroo gujiitti beelli booranatti beelli dhufe wabii maccaa bira dhaabbataa jiras. Iddoo gara biraas akkasuma. Rakkinni kun iddoo Oromiyaa keessatti lafuma jiruu jira. Beelli kun itti fufuu hin danda'a. Lafa beelli kun jirummoo dhukkubii adda addaa akkuma amma ati jette koleeraan lixee jennaan nama baay'ee fixuu hin danda'an. Kanaaf nu egaati lafa biddi kun jirutti dafnee wal gargaarree walii dirmannee dhandhee dhaamsuun kan nurra jiru. Mootummaanis immoo rakkina biyya keenya keessa jiru kana biyya lafaatti beeksisuutu irra jira. Biyyi lafaan dirmachuutu irra jira. Wanti kun waanuma nama tokko yookaan dhaabbii tokkoon uumu miti. Garuu waanuma dandeenye goone jechuudhaaf malee kun gargaarsa guddaadha kan inni barbaachisu. Mootummaan biyya lafaatti beeksisee karaa nagaa kanas immoo nagaadhaan nagaa biyyatti buusanii yoo nagaan hin jiru ta'e warruma rakkate bira ga'uun iyyuu baay'isee cimaadhaan. Kanaaf nagaa sana buusuudhaanis mootummaanis karaa isaa hojjechuutu irra jiraan. Kana egaati isa iddoo tokkoo rakkina iddoo tokkoo yoo soolvii gochuudhaa baanne rakkinni sun iddoo biraattis akka inni faca'ee dhaqu beekuutu hubachuutu nurra jira jechuudha. Akkasuma lakkoofsa bilbilaa ittiin illee quunnamtii namoonni taasisuudhaa danda'an yoo gara xumuraa kanatti irra deebiidhaan dubbachuu dandeessan carraan sinii kenna.
يا أكمل سلجدة GoFundMe أتسمك ما جتة لينكي كنا جلتي إمبريفنو وري كلو ميديا أجيب فتاجرني لينكي سنرتي أكاثي خراسا GoFundMe نو بندن ديسو وركاني سمو في Facebook page كين كير رجرا أشرار بندن ديسو خرا website كينيا wabimacha.org كوبير أمبر فميجرا كرازيلي دايونو إرغو برباد دنمو ور أمريكا كيسا جرتاني لكوبسي كينيا لكوبسي وبيمجا جا توكو لما توربة سادي شان جا سادت توربة توكو كرا كاشا بيو إرغو برباد دنمو ملتو دولارا تغوتاني وبيمجا WABII MACCAA وبيمچا يوجتني في كراكاشا بينو ورغوندن ديسو وبيمچا كوني مسراتين كيجه سكسمتي وبيمچا.org جيداما كراكن نوغرغارو دافي نوغرد ابچوداف نوبرميتي سبكه سمبرد ابچوداف سبو اورومو بيرد ابچوداف هندن ديسو يچودان هاي غدا غلطوما دكتور ايغاكو مسانكاسن اومت اورومو لت اورومياتي برمنا بربادو هاغيوناتي تدغيتي غدا لهن ارغتي لبون الوت هيدو اككنات اكبالات ارچاجرو كنچنا نمني اورومو تي كميو غرغار ساعه تماتا سي اومت كينيا برارو اكقبو غمنو مانن سني دامو فدا ايغادا وتوتا في هودوفتوتا كيلو ميديا ترتين نوي وجي جكي سوالدا وبي متعاولين دكتور ساياس ولين تاسس مي كانا غماتو ري قبيلين كيلو افن مرتي ساني كان اتفنتو نوي غما كينيا تمره نغاتي